Maqaan keessa eenyu jettanii? Paaster Abbu. Naannoon kun maal jedhama? Goljoota magaalaa keessaa? Okay, magaalaa keessa jechuudha. Bareeda. Amma naannoo amma dhufnee bira argamu kun goljoota jettanii? Amma kun magaalaa goljoota keessa dhufnee irraa guyyaadhaa manguddoo waliin bira dhufnee hojjetamuun bifa kanaani itti deemaa jirra. Paasteriin qabeenya dhufeera adda akka kana kun asii argamnaadha. Magaalaa goljoota keessa dhufnee achi argamnee irraa warroonni fagoo dhiyootti illee nu ilaaltu ka biyya alaa keessa illee ka biyya keessa jirtanillee kun isaan bira dhufnee argamnee irra eenyu manguddoo kana maqaa isaanii? Arsiistuu Horraa jedhaman. Arsiistuu Horraa jedhaman. Akkasimi? Arsiistuu Horraa. Yaa. Isaan bira dhufnee isaan biratti argamnee irraa isaan manguddoo haadha kennaa isaan mi'a asirra taa'aa koottaa timee suutuma ijoolleen tunni ijoollee isaaniiti kootu taatille ijoollee isiiti yaa ko'atillee kormitti bira taa'e suutuma magaalaa goljoota keessa dhufnee namni qabeenya fideeru Paaster Kabbate qabeenyaan dhufe ani hojii tola oolaa waraarsoo dheekkamaa jedhama. Naannoo amma nuti argamneerru kun magaalaa goljoota keessatti argamna. Manguddoo wayii bira dhufneerra. Mana kana namatu isin ijaareen ofii ijaarrattaniittan. Isaan qaama miidhamtoo nama qaama miidhamaa wayiiti. Ijoolleen tunniin illee jalaa dhukkubfatanii taa'atillee ijoolleen kunniin illee jalaa dhukkubfatanii namatu naa ijaare mana kanaa jedhaaranii an guyyaa addaa dammoo magaalaa goljoota dhufee asii argamaa. Warroonni ni fagoo dhiyoolee teettanii nu ilaalaa jirtanii waan kana sheer koppilingii gootanii wal biraan baasuudhaan akka isaan cinaa dhaabattanii mana kana keessa lolaan akka isaan liqinfamanii hin jenne namni sodaa rabbii qabdu laaliiti isaan cinaa dhaabadhu. Paasteris naftami ilaaltan guyyaadhaa waan kana as dhufnee asii argamnee yaada kana qaalituu isnu ajajee dhufneerramu adeemsi keenya bifa kamiin deemnee dhasiin baaneerra. Waan gaarii wanta hiyyeessaaf goota haga waan naa gootaniin si jedhaa qaalii waaqaaf godhame malee namoota kanneeniiti miti kan godhame. Dursee waaqa galatoonfadhaa. Waaqaa carraa kana nuuf kenne maqaan waaqaa ka ulfaate.